Kanaafuu Nu walli himaa tawallaa jechuun bar karaa duraan itti seene san numa bareechinaaf boruus itti karaa inni qabate san jechuudha. Laal ayatuma kana laala wayattabic gayra sabiili lmu'miniina karaa mu'mintootaa dhiisee ka biraa ka qabate jechuudha. Wanni isiniin jiru obboleeyyan kiyya Muhammad ibn Siriin akka jedhe inna haadha al-ilma diinun fanzuruu amman ta'khuzuuna diinakum jedhe. Ilmiin rabbii tun tabaratan barnoonni kun diini jedhe. Diin keessan namarraa fudhattan laalladhaadhaa nama akka garan qabne hunda jalan deeminaadhaa jedhe. Huzeyfaa ilma Yamaan ni beektan rabbi isarraa jaalatu sahaabaa rasuulaa beekamaadha. Nabii rabbi alayhi salaatu wassalaam ummanni waan biraa gaafata an fitnumaan gaafadha jedhe. Hayyee. Kana yeroo fitnaan dhufte akkam taanaa jee gaafannaan hadiisa Bukhaariiti talzamu jamaa'ata almuslimiina wa imaamahum jammaa muslimaatii fi imaama isaanii duree isaanii qabatta jeen. Fa'in lam yakun lahum jamaa'atu walaa imaam yeroo muslimni jammaas imaamaas hin qabaanne hoo jennaan fa'tazil tilka alfiraqa kullihaa walaw an ta'adda bi'asli shajaratin hattaa yudrikaka almawt. Garee waan jedhan san cufarraa fagaadhu osoo hidda mukaa nyaattee hanga gaara seentee gaara keessatti hanga duutu si dhuftutti jiraachuu illee taatee je. Kanaafuu obboleeyyan kiyya ta xumuraa waliin isinii fixuun yeroo hedduu namni kun wanni inni barbaadu mujaadala barbaada. Mujaadalaa tanaan hordoftoota barbaada. Namni diin hin beeyne, namni ilmii islaamaa hin beeyne mujaadalaa ni jaalata. Nama lamaa wal moru, nama wal lolu san bira taa'ee dhaggeeffatu jaalata. Ulamaan islaamaa mujaadalaa akka jaan mujaadalaan sharxii qabdi, ulaagaalee hedduu qabdi. San keessaa takka ta duraa ikhlaasu niyyati lillaahi rabbiif jecha niyyattee mujaadalaa godhuu. Lammaffaan an takuuna bi'ilmin beekumsaan tahuu mujaadalaan sun. Sadaffaan billati hiya ahsan karaa irra gaariitiin mormuu. Akkuma Quraana himuu jirraa beeki gaa lakkaa'uu jirra malee wajaadilhum billati hiya ahsan karaa irra gaariitiin mormiin jaa. Adlii qabaachuu haqa haqa jala deemuu walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin alaa allaa ta'dilu i'diluu huwa aqrabu littaqwaa. Nama tokko wajji hoggaa wal mormitan jibbaan nama sanii haqarraa isin hin maysinii ja'a. Boodarra haqa hubatan sanitti deebi'uu karaa walumaa galattu heddummina mormiirraa fagaachuu nabiin sallallahu alaihi wasallam akki jee maa dalla qawmun ba'da hudan kaanuu alayhi illaa uutul jadal. Ummanni tokko eega qaceelloo kennee fi rabbiin qaceelloo sanirraa hin jallatan yoo falmaa kennaman malee je. Kanaaf ulamaan islaamaa qaayidaa takka kaanii laysa kullu maa yuclamu yuqaal walaa kullu man qaala baaxilan walaa kullu man qaala baaxilan yujaab jaan. Waan beekan hundas hin ja'anii waan ja'ame hunda irrattis deebisaan kennanii ja'an. Kanaaf maqaa namaas dha'uu dhiifnee waan ja'anis hunda irratti deebisuu dhiifnee waliigalatti wanni isin hin jennu namoonni kun waan haaree ittiin beekaman as baasanii beekamuu barbaadan. Guyyuu addaan qoodanii takka takkaan fidu jiran malee wanni hadiisa keessa hin jirre lakkoo isan qabu. Wanni quraana keessa hin jirre ta hadiisa qofa keessa jirtu. Guyyuu takka takkaan isin fiduu deeman. Arra yoo takka fidan tanaan ummanni rabbashamee warra kana jiru dhufe warra kana jiru dhufe gizee jedhan ammas xiqqoo turanii ta biraa fidan. Khaalif tu'raf namaan adda bahi namarraa achi bahi beekamaa deemtaa waan jiru san qabatan. Kanaafuu namni tokko eega hadiisatti hin buluu waan hadiisni dhufeen hin fudhadhu eega hadiisa arrabsee warra hadiisaa arrabsee qaalii ergamaa rabbii dide wannummaan itti isaa wajjiin haasawan wannummaan isa ta'anii dhaggeeffatan innakum izan misluhum akka isaa san ta'uu yoo taate malee hin jiru kanaaf wannin isin hin jiru nama qur'aana malee hadiisa didu ta'anii dhaggeeffachuun haraami isaa wajjin wal qixxaachuudha. Ulamaa feetan gaafadhaa. Nama kana yoo dhaggeeffattan diin keessan firraa balleessitanii amantaa takka wajjin hin qabnu nama kanaa wajjin. Namni kun nama amantaa teenyatti ergame akkasitti hubadhaa nama kanarraa fagaadhaan isiniin jaa. Kanaaf nama tokkollee hijaatti hin qabnu. Obboleeyyan keenya warra waan akkanaatiin mokkorame rabbi isaan haa qaceelchu. Jallina kanarraa rabbi isaan haa deebisu. Yoo itti fakkaate karaa haqaa rabbi isaanii ibsu yoo sobamanii gowwoomfamanii fedhii lubbuutiin takkaa beekomtiidhaan takkaa huu ergama biraa qabaatanii saniin ka dhufan taatellee rabbiin isaan haa qaceelchu jenna nuti waan biraan jennu qaceelloo kadhannaafi kanaaf inshaallah dubbii tanatti deebinee hin dubbannu karaan nuti isinii keenyu nama waan akkanaa oofu wajjin hin taa'inaa bira teessanii hin dhaggeeffatinaa nama aayata quraanaa keessa sesseenee waa balleessu. Biraa deema, dandeessan dhorkaa, dadhabdan biraa deemaa jee nabiin. Quraanni akkas jee dubbate, ayataan reefu isin hime. Kanaaf insha Allah warra waan dhageetti fayyadamu Rabbi nu haa godhu. Nutis waan Qur'aana irraa, hadiisa irraa dubbanne kana, ta Rabbi jecha dubbanne, ta ikhlaasa Amiin. qabdu, ta guyyaa qiyaamaa fuula Rabbiitti ajriitti argannu, jannata Rabbii ittiin kajeellu san Rabbi nu haa godhuun jaa. Galatoomaa, ulfaadhaa. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kara kiyyaan fixadhe. Taate. Sheekh Jamaal waan dhaammate yoo qabaate dhaamee wakitaamu muskun godhee nu haa fixu. Taate. Jazakumullahu khairan, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh jecha galgalli kun har'a dhiifamaa wajjin galgaluma isaaniiti. Warra gastii keessa jirus hanga tokko irraa fuunee isaanuu kaan kaan yaada kiyyaa balu dubbate, yaada kiyyaa balu dubbate jedhanii walirra ni guuttatan jenna, akkasumatti akkasuma yaanna insha Allah. Namni gastiidha jiru waan hin dubbatin, Ustaz Sharafuddiin. Halas, amma Sharafuddin sitti ana takkaan dubbachuu barbaadiyan waan na dhibi. Bar isaan kanas waa gaafachuu qabnaa wayii. Namni tokko hadiisuma Umar bin Khattaab irraa dhufe tokkottiin amananii hin fudhadhu. Tokko hin fudhadhu. O hadiisuma Umar bin Khattaab irraa dhufe tokko hin fudhadhu. Namni kun Umar irra murteessu jira. Nama biraatii mi bar. Umar irra murteessu jira. Fakkeenyaaf Umar jee malee sahaabaa ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallami wa radiyallahu anhum, isaanis Rabbi irraa haa jaalatu, isaan kanarra murteesseeti ani kanan fudhadhu jechuudha jira. Ummanni kun ammoo, sahaaboonni kun, ansaaraa fi muhaajiraas, Qur'aanni isaan itti amanan sana akkini jee: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. Warra duraan amane san, ka ansaaraa san, ka muhaajirtootaa san, Rabbiin irraa jaalatee jee. Hadiisa gartee inni hadiisni kun Quraana khilaafaa an ittiin amanu inni jedhu san, hadiisa san ka nabii irraa nu odeesse, sahaabticha san an irraa jaaladhee jaa. Quraanni isaan itti amanne jaan sayyaa jiran jannatallee isaanii qopheessee jaa. Namni kun Qur'aana kana hin kijibsiifne, Qur'aana kana hin kijibsiifne takka. Onneetamii fi hamileetamiin hadiisuma Abii Hureyraa irraa dhufe kana ittiin amana, kanatti hin amanu. Bar afalaa sa'aluuhu jee bar, hin gaafatanii. Innamaa maal jee, dawaa'ul ayyi as-su'aalu jee. Yooniif namni tokko wallaale dawaan isaa gaafachuudhaaf irraayi. Hadiisni kun kanaan wal dide na fakkaata. Mee akkami jedhanii ulamaa gaafatammoo. Asuma ta'anii hadiisuma sahaabaa ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaami isarraa hadiisa kana fuutee, Qur'aana fuute kana as fuudhee, kuni kuni naan ta'u, kun naaf ta'a hoggaaniifi jee, ayyu kufrin a'zamu min haadha? Kufrummaan tanarra dirree baatee miila qabdee deemtu ni jirtii? Takka ta biraatiin qaba. Du'aata keenya kayyoo waan biraa taatee huu halkanii guyyaa lallabu, kan namoota silaa amantii keessa jiruuhuu amantii keessa hin jiran je'ee baasuu barbaadu. Isini galee? Wanni waan tanarra irraa dubbatan eessa addunyaa tanarra jirtiihi tanarraa callisan kata tanan geenyarraa dubbatan. Gama biraatiin jara suufiyyootaatiif hin dhaamsa qabaa'u. Maaliif jara suufiyyootaa itti gujan? Bakka sifa Rabbiititti waa'ee Rabbiin harka qabaachuu haa ta'uu, waa'ee hadiisa suuraa haa ta'uu, kanatti walirraa gammaddanii laata adawwiin adawwii kiyyaa jaalallee kiyya jechuudhaaf wal qeebaltammoo, isinoo hadiisa nabiidhaa sallallahu alaihi wasallam itti kafruun sun isinii taateeti. Saniif jecha reefu jecha Quraanaa ka obboleessi keenya nu yaadachiise san: walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin alaa allaa ta'diluu, i'diluu huwa aqrabu littaqwa. Jibbansaaf laaltanii baaxila irra wal cinaa dhaabbachuudhaa miti, obboleessa keessan yooniif ka dogoggoru taate qabaa dhaabaa. Namuu karaa haqaa irra wal yaamaadha. Dhaamsa hammanaan dhaamuu barbaade. Abu Sabrattiin gasteera numa jiraami? Gubbaarra ni jiraami? Umarii jira jedhe Umar. Haya, Umar Ashrafuttiin warra gaa guyyaadhaan bar sa'aan hin geenye sa'aan hin geenye. Umar kun gaafa Warra Habaashillee Ashrafuddiinii fi Abu Mansuurii warra wajji qabsaa'aa turre Warra nickname kanaanii maabara baaltook immas. Gaafa paaltook jechuudha. Haji Umar sii kennine yookaan Khaxaab. Waalaikum salaam warahmatullah. Waalaikum salaam warahmatullah. Maasha Allah sheekan keenya lafaatii teessan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala mizaana hasanaata irra isiniif haa kaayu. Juhdii bareedduu godhaa jirtanii dhaamsa gartee ka qaceele if yaadachiisu ka dogongore deebisu maalirra jirraanaf nama agarsiisu wanni arraan tan isin dabarsaa jirtan kun waan jabduudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nuu isin jala tattaa'ee dhaggeeffachaa jiru kanallee warra gartee qalbiin isaanii jiitee karaa haqaa kanarratti gartee sabatu Rabbiin nu haa taasisu. Waan silaa gaafachuu barbaannu fi waan silaa jechuu barbaannu hunda akka bakka nu nu nyaattu hunda nurraa hooyxanitti qaceellotti galmaan nu gahuu jirtanii. Ammoo wanni niin an barbaadu asirratti dhaamsa dhaamuu barbaadu namni tokko hoggaa waan ati harkaa qabdu si harkaa buusuu barbaade madda ati irraa fudhattu san si harkaan laamshessuudhaaf durachi siqee tattaaffii godha jechuudha. Tuunni tun tuuta gartee isinii asii dubbatu kana dhiisi warra isin duraa dhiisi achi dabranii kunno Imaam Bukaarii faa gartee namnummaan diin balleessee Muhammad Usmaa'il jettu tuuta akkanaa sana jechuudha. Hoggaan fi waan takka dubbatan hadiisa tokko dhiyaate quraanni tokko qaraame Bukaariin gaafas ni jira faa jaan. Bukaariin kun bar waan gaafas jiru qulqulluudha barreessee qopheessee ja'ama malee waan if biraa qopheessee miti. Abaabuu achirraa has dhufte gartee amantiin abaabuu qabdi abaabuu akaakuu qabdi abaabuu siita gartee qulqulluudha akka itti as harkisaa waan dhufee yeroo sanitti waan qulqulluu lafa kaa'e malee inni if biraa uumee ka lafa kaa'e miti jechuudha. Warri rabbi sodaattan, warri diin rabbii kanarraa haajaa qabdan, warri waan rabbiin isinitti as fide kana fudhattanii fuula rabbitti ittiin milkaa'uu barbaaddan, tuuta tana tuuta tana bakka isii jirtutti irraa dheeysaa malee inuma wajjin taa'uu hin barbaachisu. Arra sheekan keenya kan ja'an kana isin hordofnee wal hordofnee laalla warri wajjin tattaa'u hundi wal agarra duuba gaafas. Warri wajjin tattaa'u hundi wal agarra hangam takka diin kanaa sossootanii fi hangam takka gartee diin dantaa dhabdanii wal arkuuf teenya asirra jirra. Dhaamsi immoo dhaamsa arra nuu dabre kana caalaa dhaamsi biraa inuma hin jiru. Hadiisni sahiihni qur'aanni aayanni reefu sheekni keenya sheek Jamaal Aliyyii qare harka waan arra buuteef fakkaatti jeessa wallaahi akka waan arra buuteef fakkaatti kan moggaa laalan duuba. Warra gartee nabiyyii keenya dararan wayattabii ghayra sabiilil mu'miniina kajan karaa mu'mintoonni abbo abaabuu abaabuun keenya walirraa dhaalaa dhufe kanaan addattiin arraan tan akka nama waa galeefitti sheekotiin nama taphachaa jirti jedhanii karaan taane nama agarsiisuudhaaf namni tattaafachaa deemu jiru kana jala tatta'anii wajjin tatta'anii haasawumaa waliin dabarfachuun dogongora guddaadha jeetii yaada. Namni kanarraa hin gorfamne waan irraa gorfamu hin qabu tuunni tun dibbee dhawuufiin hin barbaachistu hiddi isii goggoguudhaaf darsa fi biraa guurrataniituma kophaa ifiin haasa'u akka kophaa dhiisu namuu ifirra murteessee jabaatee bakka san irraa fagaachuu qofaatu tuuta kana goggoisa. Waa'ee firaqaa immoo Firaqni waan isaan fidanillee miti beekadhu. Isaan hin finne bar. Wohuma sharrii barbaada sharrii waan haasoyte fidan malee humna tamii waa fiduu danda'anii usa. Humna tamii waa fiduu danda'an. Fiduu hin danda'ani.